Kana sirritti irratti si yaaddoftanii sirritti dhageeffachuu isin barbaachisa. Sababni isaas akkuma isiniin jedhe san waan soomaatti waa wal qabatuuf jecha ahkaama soomaa tokko tokko kaafneetiin irraa dubbanna. Dabalataan ammas ammoo waan tokko tokko waan silaa waan wannaadhaan barbaachisu irratti ni haasofna yoo Rabbi jedhe biiznillah tabaaraka wa ta'aalaa. Isa kana ammoo kitaaba Idraakul Maraam min Ahkaam wa Masaa'il Siyaam ka jedhu nama tokkotu barreesseeti jira. Abu Abdurrahmaan Muhammad ibn Muhammad ibn Hussein Zaakarii ka jedhanii isatu barreessee jira. Risaalaadha. Laakiin hin fayyaddi jedheeti waan yaaduuf jecha an ammoo bifa akkan isinitti mul'atu kanaani gaggabaabseetiin insha Allah gaggabaabsee isin hima malee kitaaba guutuu isinitti qaraa oolaadhaa miti yoo Rabbi jedhe biiznillah tabaaraka ta'ala. Jidduudhaan ammoo namni shahaadaa qabatu yoo jiraate jidduudhaan nu yaadachiiftanii abdiin ol seensisaa jechuudha. Namni shahaadaa jiru jedhu yoo jiraate abdiin ol seensisaa jechuudha. Tamaam akkasiidha. Tamaam. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Soomni ibaadaa keessaa ibaadaalee gurguddoo ta'uun isaadha waan shakkii hin qabne. Sawaaba keessatti illee akkasuma nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam Allahin subhaanahu wa ta'ala akkana jedhee jedhan hadiis al-qudsii keessatti dalagaan ilma aadam hundi isaatu kheyriin takkattiin kudhaniin dacheeffamti. Illa sooma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Sooma malee ani galata isaa ani inni soomni kan kooti anatu galata isaan galcha namtichi anaaf jecha fedhii ufiitii fi nyaata isaadha dhiisa. Akkasumallee namtichi soomu lissaa'imi farhataan namni soomu gammachuu lama qaba. Gammachuun takka yeroo furuu fi gammachuun lammaffaa immoo yeroo Rabbii isaatiin wal gahuu jedhanii dubbatanii. Hadiisa biraa keessatti ammoo hadiisa Abi Umaamaa keessatti Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam Abi Umaamaan gaafatee yaa ergamaa Rabbiidha sallallahu alayhi wasallam mee waan dalagaa ta'e kan jannata na seensisu natti himi jennaan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam alayka bissoom ati sooma qabadhu yeroo hunda soomi fa innahu laa cidla lahu jedhanii wanni isa fakkaatu hin jiru jedhan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Egaa akkana jedhanii ibaadaa guddoo ta'uu siidhaa isa eega beekne soomni kun maaliidha kan jedhu Ramadaana kanaan wal qabatee wanni hojjetamu baay'ee jira har'aaf ammoo waan soomaadha irra haasofnaa jechuudha. Soomni maaliidha kan jedhu jalqaba irratti sooma jechuun luga Arabiffaa keessatti al-imsaak of qabuudha kun. Asitti hidhii kun asi cufnee jirra isinii galuu ergu jira miti isaa. Akka Maryam jette san qaala inni qaala qaala inni nadartu lirrahmaani soomaa jette. Sooma jechuun achitti afaan kiyya cufadhee jira. Cal'isuu ani Rabbiif jecha cal'isuu maal godhee jira jettee silatii galee jira jette jechuudha. Sooma jechuun isa kanaadha. Lugaa keessatti lugaa Arabiffaa keessatti al-imsaak wama fedhe irraayyuu haa ta'uutii of qabuudha. Ammoo shari'aa keessatti ammoo imsaakun maqsuusun fi zamanin maqsuus an shay'in maqsuusin bisharaa'ixa maqsuusa. Wantoota muraasa irraa of qabuudha. Akkasumallee of qabiinsa inni wanta of qabiinsa waa hundarraa osoo hin taane wantoota muraasarraa yeroo muraasa keessattii fi akkasumallee seeraalee fi bu'uuralee isiin muraasa taate wajjinii jechuudha. Isa kana irratti ka duuba akkuma isin beektanii soomni mufaxxiraata irraa of qabuudha. Mufaxxiraata hogguu isiniin jedhu waan sooma nama soomsisu. Namni gariin muftiraata jedha sun sirriidhaa miti akkaataa dubbii keessatti sirreessuu barbaachisa. Mufaxxiraata jedhama malee muftiraata hin jedhamu. Hogguu dubbatamu muftiraata hin jedhamu jechuudha. Mufaxxiraata jedhama. Niyyaa qabaachuu wajjiinii sa'aatiin ammoo sa'aatiin ammoo sa'aatii fajrii irraa fajriin bahuu irraa jalqabee haga aduun dhiyootitti deemti jechuudha. Erga sani ammoo wantoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraama godhee irraa fagaachuu wajjiin waan haraama ta'e wajji keessa seenuu dhabu wajjiin isa kanatuuyyuu maal jedhama sooma jedhameeti yaamama. Isa kanatu maal jedhame yaamama sooma jedhameeti yaamama jechuudha. Soomni kun duuba soomni ka waajibaatu jira ka sunnaatu jira. Asuma irratti dubbachuu jira bakkuma kana irratti dubbachuu jira beekadhaa. Soomni ka waajibaatii fi ka sunnaatu jira. Soomni waajibaadhaa sooma sadii yookaan afuritti bakka afuritti qoodama. Tokko sooma ji'a Ramadaanaati. Ka ofii isaatti dirqamaadha jechuudha. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kutiba alaykum siyaam jedhee ittiin dubbate san faman shahida minkum shahra falyasumhu namni isinirraa ji'a kana dhaqqabe haa soomu ka jedhe san kun ka dirqamaati. Lammaffaan ammoo sooma sababaadhaaf jecha nama qabatu jira. Sunis kan kaffaaraadhaati. Sooma kaffaaraadhaa hogguu isiniin jedhu, fakkeenyaaf amma namni Ramadaana keessa haadha manaa ofii wajjin ciisee ji'a 2 walitti aansee soomuu qaba. Kun dirqama isarra jiru. Namni nama ajjeeselleen akkasuma dogongoraan jechuudha. Dabalataan ammas ammoo yeroo kakuullee soomni yeroo nama qabatu jira, guyyaa 3 soomuun jechuudha. Yeroo nadiriillee akkasuma. Inni kun sooma illaadhaa jedhama. Sooma alladii yalzamu li'illatiin. Sadaffaan ammoo sooma maaliiti? Sooma namtichi ofirra dirqama godhu jira. Sunis sooma nadiriidhaa jedhama. Sunis maal jedhama? Sooma nadiriidhaa jedhama. Siyaamu nadar jedhameeti yaamama jechuudha. Namtichatu Rabbiif jecha ani guyyaa akkanaadhaa ofirra dirqama godha kan jedhu. Soomni afraffaan ammoo soomuu alqadaa. Ka dirqama namarratti ta'u sooma qadaa baasuuti. Yoo sirra jiraate Ramadaana keessa yookaan ammoo waajibni wayii. Soomaaleen amma dabarsine kun guutuun isaa yoo waa sirra jiraatan, isii san deebisuun dirqama sirratti ta'a jechuudha. Garuu bisuurati alqadaa walaysa bisuurati al-adaa. Suuraa qadaa'atiin jechuudha. Akkas jedhameeti yaamama jechuudha. Tayyib, erga akkana jenne, kun ammoo soomni sunnaadha, ammoo sooma bakka lamatti qoodnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Tokko sooma akka barbaaddetti soomtuu fi sooma yeroo qabudha. Soomni sunnaadha. Fakkeenyaaf guyyaa Ashuraa'a, guyyaa Kamisaaf Wixataa, dabalataan Shacbaana keessa guyyaa filatteellee filattee wanna jechuu dandeessa. Ammas sooma Shawwaaliin keessa jechuudha, yeroo qaba. Kun ammoo waggaa keessa sa'aatii barbaaddetti Rabbiif jecha soomuu ka dandeessu jechuudha. Guyyaa osoo hin qabin, sa'aatii osoo hin qabin, Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'ala ka soomuu dandeessu. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam keessattuu warra hin fuudhiniif, Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam warra hin fuudhiniif jabaadhaa, isa qabadhaa jedhanii kan dubbatan san jechuudha. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkas jedhanii kan dubbatan sanidha jechuudha. Duuba faayidaan soomaadhaa maalii kan jedhu, akkuma asitti argitan kana, tokko tahqiiqu taqwaa, sodaa Rabbiidha argamsiisuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni sooma kana nurratti dirqama godheef la'allakum tattaquun, akka isin sodaa argattaniif jecha, sodaa Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala akka isin horattaniif jecha. Akkasumallee kasru shahwati nafs, lubbuu tana fedhii isiidhaa kana cabsuudhaaf jecha. Isin galtee, lubbuu tana fedhii isiidhaa cabsuudhaaf jecha soomni wanna jedhamaa jechuu. Duuba lubbuu tana cabsuu wagguu isin hin jedhu kaa, ji'a Ramadaanaa kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shayaaxiina ni hidha. Balballi jannataadhaa ni banamti, balballi ibiddaa ammoo ni cufamti. Eegasani ammoo namni kheyrii barbaadu isaaf laafa, namni hamtuu barbaadu ammoo isarraa fagaattii jechuu. Ji'a kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waggaa keessatti wanni ji'a kana nu godheef akka nuti keessatti waa nyaannee, waa dhugnee, saambusaa fi shoorbaa quufnee jennuuf osoo hin taane, akka nuti lubbuu keenya leenjisuu dandeenyuuf. Kan biraa ammoo tadhakkurul fuqaraa wal masaakiin inda dhawqi alamil juu'. Namoota miidhamoo, namoota akkasumallee hiyyeeyyii ta'an, namoota masaakiina ta'an yeroo akkanatti beeloftee argiteetiin jette, adaa akkana beelli akkana nama godhaa waan jedhu kana argitaa jechuu. Beelli akkana nama godhaa, adaa akkana nama godhaa jetteetiin gaafsan gaafa argitu san deemteetiin namoota rakkatoo qarqaaruu dandeessaa jechuu. Kan biraa ammoo tadyiiqu majaari shayxaan, karaa shayxaanni irra deemu cufuudha. Shayxaanni akkuma beekamu dhiiga ilma Aadam keessa deemaa jedhan, bakka dhiigni Aadam ilma Aadam gahu kana gahaa jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Soomni yeroo dhufeetiin jedhamu ji'a kana guutuu guyyaa beelaan ooltaa, halkan dhaabbiidhaan bultaa. Jismiin kan keedhaa kuni wanni gammaduuf sababni isaadha, sababa waan uumameef argatuuf. Ati ibaadaa Rabbiitiif subhaanahu wa ta'ala uumamte. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala gaafa ibaadaa isaatiif si uume san, ati ibaadaa Rabbii irraa fagaattee waggaa guutuu waan turteef jecha, gaafa jiini Ramadaanaa gahu waan uumamteef sanit deebitaa jechuu, sheexaana irraa fagaattaa jechuu, karaa jannataadhaa argitaa jechuu. Garuu wanni murteessaan ati akkasumatti itti fufuudha malee. Kan biraa immoo tadriibu nafsi alaa muraaqabati illaahi fi sirri wal alan. Lubbuu ofiidhaa tana ikhlaasa irratti leenjisuu, Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'ala hojjechuu irratti leenjisuu. Dabalataan ammas ammoo Rabbiif jecha hojjechuu irratti leenjisuu fi dabalataan akka beqa Rabbiin eeggachuu kana isin galtee, namni sooma ofirraa qabu yoo namni loleen iyyuu ani Rabbii kiyya sodaadhaa jedheetiin akkasitti ofirraa eeggataa jechuu kiyya. Ofirraa eeggataa jechuu kiyya. Duuba soomni kun jiini Ramadaanaa keessatti yoo dhufeetiin jedhe, soomni kun sadarkaalee hedduu qaba akkuma beekamu jechuudha. Tokko sadarkaalee jirtu san keessa tokko ajrun bilaa huduud. Akkuma duratti isin dubbadhe san, ajrii daangaa hin qabne qaba. Soomni ajrii daangaa hin qabne qaba. Ilmi Aadam dalagaa inni dalagu Kanuma isaati. Hin mul'ata jechuudha. Soomni kiyya anatu galata ittiin galchaa jedha. Maaliif jennaan soomni salaata namatti mul'istee salaachuu dandeessa. Garuu sooma namatti mul'istee soomuu hin dandeessu beeki. Waan kophaa kan kee jidduu kan keetiif jidduu rabbii kan kee jiru jechuudha. Yoo ati nyaattee gabbaate namni soomte masiin jedha. Laakiin ammoo ati afaan haxaattee ba'uu dandeessa. Laakiin ammoo soomni kanaaf soomni akka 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 salaataati miti. Salaata nama afotti salaachuu dandeessa garuu sooma nama afotti soomuu hin dandeessu. Soomni jidduu kan keetiif jidduu rabbiidha subhaanahu wa ta'ala jira waan ta'eef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan kooti anatu isaan galata galchaa jedheetiin dubbataa jechuudha. Dabalataan sababaa jannata seenuuti. Sababaa jannata seenuuti. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka jedhaniitiin dubbatan alayka bisoom jedhan Abi Umaamaadhaan sooma qabadhu. Yoo jannata seenuu barbaade sooma qabadhu. Fa'innahu laa cidla lahu jedhan. Soomni qixa hin qabu yookaan ammoo waan isatti qixxaatu hin qabu jedhanii dubbatanii jechuudha. Dabalataan ammas ammoo sadarkaa soomaa kana sadarkaa soomaa kana keessatti yaani sababu lihifdil jawaarih sababaadha. Lihifdil jawaarih jechuun qaama ofii tikfachuudhaaf. Qaama ofii tikfachuu sun wagguu isin jedhu nabiin rabbiidha alayhi salaatu wasalaam namoota fuudhan dandeenye maal dhaaman akka isaan sooman dhaamaniif. Sooma soomaa jedhan nabiin rabbiidha alayhi salaatu wasalaam. Sooma soomaa jedhan maaliif jennaan soomni qaama namaadhaa kana akka inni leenjuu taasisa jechuu daangaa dabruu hin danda'u namni. Kan biraadha ammoo wiqaaya soomni wiqaayatu min annaar ibiddarraa nama tiksa yeroo kamittuu sooma baay'isuun barbaachisaadha. Sadaffaa kan biraadha ammoo yaani lahum baabun khaasun bi as-saa'imiin guyyaa qiyaamaadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala baabu rayyaan ta jedhamtu balbala kophaa jannata keessaa balbala saddeettan keessaa warra sooman warra sooma baay'isan malee kan hin seennetu jira. Isiisantu jira. Isiin sunilleen warra sooman qofaaf kaa'amtee jechuudha. Tamaam. Kan biraadha ammoo maghfiratun lidhunuub. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam keessattuu Ramadaanaan wal qabatee Ramadaanni haga Ramadaanaatti cubbuu namarraa facaafti jedhan. Ramadaanni haga Ramadaanaatti cubbuu jidduu kana waan jiru guutuu facaasaa jedhan. Namarraa harcaasa jechuu cubbuu. Rabbiin sababa kanaaf jecha Rabbiin cubbuu namaaf dhiisaa jechuu. رمضان إلى رمضان والعمرة إلى العمرة والجمعة إلى الجمعة مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر garuu sharxii maasiyaa gurguddaa irraa fagaachuudhaatii fi jechuudha. Tamaam. Ammas dabalataanii yaani soomni gammachuudha. Galgala waguu ga'u ni gammaddaa guyyaa Ramadaana fixxelli ni gammadda guyyaa qiyaamalee ni gammaddaa. Kana malee illee kaa soomni wantoota hedduurraa bakka bu'a. Kaffaaraa ta'eetiin salaanni bakka bu'uu hin dandeessu. Cinaa kanaan jechuudha. Kaffaaraa baay'ee keessatti jira. Fakkeenya kaffaaraa kakuu keessatti soomatu jira. Kaffaaraa hajjii ihraamaa keessatti soomatu jira. Dabalataan ammas ammoo yoo hadii oofuu hin dandeenye soomatu jira. Akkasumallee ammoo yoo wayita harramattee jette ati yoo dhadhoola tokko yookaan ammoo busaa takka yoo ajjefteetiin jette soomatu jira. Dabalataan wagguu nama waadaa walii qabnuun kaafira tokko ka waadaa walii qabnuun ajjeesanillee soomatu jira. Nama beeka nama dogongora yoo ajjeeftellee soomatu jira. Dabalataan zihaara keessattillee soomatu jira. Akkas waliigalatti alaa kulli haaliin kunniin kunniin maaliidha? Kunniin hukmii eenyu kana hikama yookaan fadaa'ila soomaati. Sadarkaalee soomni qabu jechuudha. Sadarkaalee soomni qabu jechuudha. Kana irratti dabalataanii kana irratti dabalataan asitti dabalee wannan dubbachuu barbaadu soomni waajiba dirqama. Soomni waajiba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu jedha. Namni sooma isinirraa dhaqqabe Ramadaana kana dhaqqabe haa soomuu jedheetiin dubbataa jechuudha. Nabiin Rabbii illee alayhi salaatu wassalaam buniya al-islaamu alaa khamsin islaamummaa waa shan irratti ijaarame jedhanii san keessa sooma. Soomni sadarkaa meeqaffaa irratti jira? Sadarkaa xumuraa irratti kaan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam jechuu dubbii keessatti. Laakiin ammoo dirqama ta'uu isaadha haadha laa shakka fi. Namni sooma dhiiseetiin jedhe yookaan Ramadaana keessa soomuu dhiiseetiin jedhe yoo waajibaa miti jedheetiin dhiise hin kafara islaamummaa keessaa ba'a murtaddii ta'a jechuudha. Yoo ammoo lakkii waajibuma jechuu osoo yaadu kan dhiisu taate ceem'ee yookaan ammoo wanna jedheeti kan dhiisu taate gaafsan maasiyaa gurguddaa dalagee jira. Namtichi sun cubbuu gurguddaa dalageetiin jira toobachuu qaba qadaallee baasuu qaba dirqama isaatii jechuudha duuba. Akkasumallee ammoo yoom soomni bara kam keessa waajiba godhame yookaan dirqama godhame yoo jedhee isin gaafadhe deebistanii laata. Alaa kulla haalin waan isin turtaniif jecha xiqqoo siidha nu rakkisuun oolu jedheetuma yaada. Haga isin deebistanii fi isinuma callisee eegaare laata. Subhaanallah. Rabbiin kiyya haa laafisuuti. Hin deebistanii ree? Ah, Mee yaalaame. Yaaltanii bara meeqaffaadha? Bara meeqaffaadha dafaa deebisaa. Jechuun akka hijiraatitti bara meeqaffaa keessa? Muree mucaa okay. Bara meeqaffaadha? Bara lammaffaadha. Tayyib tamaam. Gaariidha. Bara lammaffaa jechuu jiranii maasha Allah. Bara lammaffaadha dhugaadha sun. Bara lammaffaadha dhugaadha sunii jechuudha. Tamaam. Tana jenne bira dabarra jechuudha. Kan biraa immoo soomni bara lammaffaa keessatti akka dirqama ta'e erga dubbannee soomni kun eenyurratti dirqama ta'a kan jedhu itti dhufna. Soomni kun osoo wantoota kanatti hin dabarre jechuu kooti. Eenyurratti dirqama ta'a kan jedhu. Bal'inaan illee itti dhufna laakiin achi dura dursee dubbachuu barbaada malee. Osoo waa'ee ji'aa kanatti hin dhufin jechuu kooti. Soomni kan irratti dirqama ta'u tokkoffaadha nama islaamaati. Yaani shartii isaa keessaa tokko al-islaam, islaamummaadha. Islaamummaadha. Soomni kan dirqama ta'u jalqaba irratti wanni ta'u wanni jiraachuu qabu islaamummaadha. Yaani laa siyaama likaafir. Shartiin tokkoffaadha islaamummaadha. Islaamummaa qabaachuu qaba namni sun. Yoo ka lafaa ka'ee kaafirri tokko kan soomu taate yaani sooma soomema jedhama malee ajrii hin qabu isaaf jechuu kooti. Ajrii isaaf hin qabu akkanumatti akkama nama calliseetumaan wanna jedheeti jechuu kooti. Kan biraadha ammoo buluugaa yookaan gahuudha daa'imman xixiqqoon. Daa'imman xixiqqoon gahuudha wagguu isin hin jedhu waggaa 15 yookaan rifeensi qaama saalaa irratti margu argamu yookaan ammoo bishaan namni irraa dhalatu kun isaan irraa bahuudha jechuu. Osoo kanneen sadiin keessa tokkoon argin yoo intala taate ammoo osoo dhiigni aadaa irraan dhufin osoo yoo intala taate dhiigni aadaa osoo irraan dhufin wantoota sadiin dura dabarte sanii walitti dabalamee jechuudha. Soomni isii irratti dirqama hin ta'u. Soomni isii irratti dirqama hin ta'u. Laakiin wagguu inni xiqqoo isii jabaateetiin jedhe yoo danda'eetiin jedhe soomatti ajajuun gaariidha. Dirqama waqti godhanii osoo hin taane akka isaan hin miidhamnetti soomatti ajajuun gaarii. Guyyama isaan danda'an akka isaan danda'anitti suuta suutaan ijoolleetti yoo himaniitiin jedhan yoo akka isaan soomtu akka isiin soomtu yoo godhan gaariidha jechuudha. Maaliif jennaan nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisa Rubayyi binti Muawwidh ibn Afraa keessatti gaafa Ashuraa soomaa jedhanii nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam uummata keessan labsan gaafsan ijoollee keenya soomsifnaa jedhanii waan sahaabaan dubbataniif jecha hadiisni ka Bukaarii Muslimii jechuudha. Kan biraa immoo aqliidha. Aqlii qabaachuu wagguu jennu aqlii qabaachuu wagguu jennu namni maraataan namni sammuu isaa dhadhabeetiin jedhe isarratti dirqama hin ta'u. Isarratti dirqama hin ta'u jechuudha. Kan biraa ammoo qudraadha yookaan dandeettii qabaachuudha. Dandeettii qabaachuu wagguu isin hin jedhu ka duuba sooma irratti jechuudha. Fakkeenyaaf amma dandeettii qabaachuu wagguu jennu waa hedduudha. Dhibamaa ta'uu danda'a. Dhibeen kun ammoo kan guyyaa keessa dhufee kan xiqqoo isii jedheetiin irraa badu ta'uu danda'a jechuudha. Tamaam irraa badu ta'uu danda'a. Yoo ka irraa badu taate yeroo saniif irraa kufa. Erga sani ammoo dhibee jajjaba ka sooma hin dandeessifne yoo taate jechuudha. Yoo ka isatti jabaatu soomni isa jabaatu taate yeroo saniif irraa kufa erga sani ammoo yeroo biraatti qadaa baasa. Garuu ammoo yoo dhibee san hin fayyine kan fayyuu hin yaadamne taate dhibeen yoo ka fayyuun hin yaadamne taate gaafa san yookaan ammoo maanguddoo taate maanguddoo wayiidhaa ta'e jaarsa ta'e jaarsa guddaa ta'e yookaan jaartii guddoo yoo taate gaafa kana jarri kun amma soomuu hin danda'an abadan. Kun dhibeen wajjin tura kun ammoo maanguddoodha yookaan maanguddittiidha soomuu hin danda'ani soomni isaaniitti ulfaata. Gaafsan guyyaa hundarraayyuu miskiina tokko nyaachisanii jechuudha. Guyyaa hundarraayyuu miskiina tokko nyaachisan. Sharxiin biraa ammoo al-iqaama biyya jiraachuudha. Namni imala yoo bahe imala yoo bahe jechuun bakka imala jedhamtu yoo baheetiin jedhe gaafa san soomni isarratti dirqama hin ta'u. Ruksaadha isaaf. Garuu ammoo furillee isaan hin jedhamu yoo garuu sooma san soomuudhaan waan waajibaadhaa kan dhiisuun isarraa shakkamu taate yookaan miidhamuu danda'a yoo ka jedhamu taate gaaf san furuun isarratti dirqama. Garuu yoo dandeettii qabaatte rakkoodhaa miti. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam saama wa huwa musaafir. Akkuma sahabaan dubbatan gariin keenya soomnee jirra gariin keenya ammoo furree jirra akka jedhan san yoo imala bahan rakkoodhaa miti. Akka hundattuu fudhachuu dandeessanii namni imala baheetiin jedhe yoo karaa deemeetiin jedhe jechuudha. Yoon dadhabin illee rakkoon qabu yoo fureetiin jedhe jechuu. Yoon dadhabin illee rakkoon qabu laakiin qadaa baasuu qaba malee Yoo jiini Ramadaana baheetiin jedhe qadaa baasuun isarra dirqama ta'a malee. Kan biraa ammoo wantoota akka haydiidha yookaan dhiiga aadaatii fi dhiiga dahaa irra qulqullaa'uudha. Dubartiin dhiiga aadaa ofirraa qabduu fi dubartiin dhiiga dahaa ofirraa qabdu soomuu hin dandeessu. Soomuu hin dandeessu jechuudha. Gaafa sana amma soomuu hin dandeessu. Isii irratti haraama ta'a soomuun. Isii irratti haraama ta'a soomuun. Hin sooma jettee ka wanna jettu taate sirriidhaa miti. Niyyaadhaan kaattee akkas yoo ka deemtu taate gaafa san isii irratti haraama ta'a jechuu. Isii irratti haraama ta'a jechuudha gaafa san. Garuu ammoo erga Ramadaanni bahee gaaf san sooma deebisuun dirqama isii irratti ta'a jechuudha. Bakka kanatti ammoo dubartiin, fakkeenyaaf, dubartiin daa'ima hoosiftu yoo taate yookaan ammoo ulfa yoo of keessaa qabaatte, yoo soomuu isiitiin kan daa'imni miidhamu taate yookaan ammoo yoo ulfa qabaatte, yoo ulfa isiisan daa'imni garaa isii keessa jiru ni miidhama jechuun kan haakimiin amanamaan ta'e, amanamaa ta'e yoo ka himu taate, gaafa san furuun isiidhaaf ni ta'a jechuudha. Garuu ammoo eega Ramadaana xumurteetiin jette qadaa baasuun dirqama sirratti ta'a. Laakiin lafumaa kaatee osoo hin dadhabin sababuma wama xiqqoo isiidha sababatteetuma yoo ka wanna jettu taate, gaafa san isiirra isiidhaaf hin baqqa'u. Gaafa san isiidhaaf hin ta'u, akkasitti hin ta'u jechuu kooti. Wallahu subhaanahu wa ta'ala alam. Kun shuruuxa maaliiti? Kun shuruuxa soomaati. Shuruuxa soomaati. Isinii galtee? Shuruuxa soomaati. Eega sani ammoo maalitti dabarraa? Waa'ee rukniitti dabarraa. Ruknii salaataadhaatti, ruknii soomaatti achi dabarraa jechuu. Ruknii soomaadhaa waan akkamiiti kan jedhu isatti achi dabarra. Ruknii soomaa immoo akkanumatti isinii dubbadha. Rukniin soomaa lamuma qofa. Rukniin soomaa bakkuma lamatti qoodama. Rukniin soomaa tokko niyyaadha. Niyyaa wagguu isiniin jedhu, Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, innamal a'maalu binniyyaat. Dalagaan hundi siituu kan toltuun niyyaadhaan jedhan. Ammas waan soomaatti wal qabatee Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, man lam yubayyit bisiyaami falaysa falaa siyaama lahu jedhan. Namni sooma halkan keessaa hin bulfatin niyyaa isaadha soomni isaaf hin ta'uu jedhanii dubbatan jechuu. Akkana jechuun halkan hunda isaatu niyyachuu qaba. Fakkeenyaaf, amma galgala har'aa kana yeroo boru ni sooma jechuun niyyachuu qaba jechuu. Boru ni sooma jechuun niyyachuu qaba. Garuu ammoo jalqaba Ramadaanaadhaa bultii 30nuu ni sooma jedheeti yoo niyyate, bultii 30nuu ni sooma jedhee yoo niyyate, gaafa kan Maalikiyyaan wamaa rakkoo hin qabu jedhaniin. Inni kunillee gaariidha. Yoo guutuun niyyateetiin jedhe rakkoo hin qabu. Fakkeenyaaf, amma jalqaba Ramadaanni akka seeneen bultii 30 ni sooma jedhee guutumatti niyyate jechuudha. Guutumatti gaafa niyyateetiin jedhe rakkoo hin qabu. Yoo rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu ammoo wanni isaa barbaachisu guyyaa guyyaadhaan eenyu kana guyyaa guyyaadhaan halkan irraa boru ni sooma jedhee niyyachuu qabaa jechuu kooti. Yoo ammoo dubartiidha taate, fakkeenyaaf, amma jidduudhaan aadaan itti dhufa. Hin soomti, jidduudhaan aadaa itti dhufa. Gaafa sooma jalqaba, gaafa sooma itti deebitu, gaafa san dirqama niyyachuun, dirqama niyyachuun. Yoo ammoo galgala san, fakkeenyaaf, amma intalli takka har'a kana dhiigni aadaa irraa dhaabbate, hin rafte magriiba irraa. Hin niyyanne sooma boruudha. Har'a kana isin magriiba irraa raftee osuma raftu fajriin bahe. Hin niyyanne, kan niyyaa gooteetiin hin jirtu. Gaafa san guyyaan sun soomni siidhaa suni hin ta'u jechuu. Soomni siidhaa sun badeetiin jira. Qadaa baasuu qabdi jechuudha. Isin galtee? Kanaafuu gaafa dhiigarraa, dhiiga aadaa irraa qulqulleeffatan san deebi'anii niyyaa haaromsuun dirqama ta'a. Yoo durallee niyyattee jiraatte jechuu kooti. Tamaam. Asitti amma kun kana. Kan biraa bakka tanatti, bakka niyyaatti wannan dubbachuu barbaadu, niyyaan afaaniinii miti kan godhamu, qalbiidhaan. Niyyaan mahallu halqalb. Akkuma Alimaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala dubbatan san. Sun ammoo nawaytu nawaytu jedhanii ka afaan hin dubbatan suni sun bid'aadha, waan hin jirre, waan sahabaa irraa, waan Nabi Rabbii irraa alayhi salaatu wasalaam hin dhufin. Nawaytu soomi sooma yawmi al-ithnain lillahi taba fariidatan lillahi tabaaraka wa ta'ala, nawaytu siyaama yawmi al-ghadi ka jedhan sun bid'aadha. Sun sirriidhaa miti. Sun sirriidhaa miti. Waan shari'aan irratti jajjabeessitu waan hin ta'iniif jecha dhiisutuyyuu gaariidha. Dhiisuu barbaachisaa isa san jechuu kooti. Kun ammoo al-amsaa lammaffaan, rukniin lammaffaan, al-imsaak anil mufattiraat min tuluu'i al-fajri ila ghuruubi shams. Waan silaa nama sooma nama hiiksisu guutuu irraayyuu uf eeguudha, uf qabuudha. Fajriin bahurraa jalqabee haga eessaatti? Haga aduun dhiitutti jechuu kooti. Haga aduun dhiitutti jechuu kooti. Kanaafuu akkasitti ilaaluu barbaachisa. Erga sani ammoo of duuba deebinee wanta amma duratti sanitti deebina. Waan duratti bira dabarre san jechuudha. Duuba isa kana egaa akkana jenne, isa kana egaa akkana jenne, niyyaa jechuun asitti akka isinii galuu fi waan namni jala kana gaafatu jiruuf, niyyaa jechuun ati boruma sooma jettee niyyachuudha. Ishaa irraa niyyadhu ati yookaan halkan irraa jechuudha. Sa'aatima ta'e haa ta'uti, boru ni sooma jettee niyyachuudha, kanuma wanni sirraa barbaachisu. Wanni sirraa barbaachisa kana. Sooma niyyaa niyyachuu jechuun niyyaa dagadhe hin jedhamu. Maal wayita nyaatu, wayita namni suhuura nyaate rakkoodhaa miti. Bakki rakkoodhaa beektanii yoo galgala irra rafaa turedha namtichi kun. Osoo hin niyyatiin, boru ni sooma jedhee osoo hin niyyatiin, galgala irraa osoo rafu fajriin itti gahe. Nama akkasii biratti rakkoodha malee, namni suhuura nyaatu maal silaallee, namni suhuura nyaatu, namni nyaata ganamaadhaa nyaatu, nyaata obboroodhaa nyaatu silaallee niyyateetumaan nyaatu jira. Niyyaa biraa isan barbaachisu sun. Niyyaa biraa isan barbaachisu jechuu kun. Kan biraa ammoo ji'ini Ramadaana akkami seenaa kan jiru. Har'a kunoo biyyoota gaditti boru sooma. Biyyoota gaditti ammoo iftaantu sooma. Soomni iftaan jalqaba. Ramadaan iftaan jalqaba. Sababni isaa maalidha kan jedhu asirratti isiniif dubbadha xiqqoosiidha. Jiini Ramadaanaadhaa kan ittiin mirkanaa'u lakkoofsaanii miti, falaqaanii miti. Lakkoofsa guyyaatiin osoo hin taane argaadhaan. Arguun dirqama. Maal arganii? Baatii ji'a Ramadaanaadha arguun dirqama. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, nuti ummata hin barreessine, hin herreegnedha. Rabbiin kanaafuu kana nurratti hin kenne jechuudha. "Suumuu liru'yatihi wa afxiruu liru'yatihi" jedhan. Isin baatii argaati soomaa, baatii argaati furaa jedhan. Tamaam, namni baatii argeetiin jedhe biyya isaatitti, biyya inni keessa jirutti yoo baatii argeetiin jedhe, soomuun isarratti dirqama ta'a. Yoo hin argin ammoo soomuun isarratti dirqama hin ta'u. Gaafa san Shacbaana bultii 30 guutaa jechuudha. Kanaaf amma biyya fakkeenyaaf Saudii keessatti baatii arganii jiran. Kalaas, ka biyya kanaatiin ka biyya ka warra biyya kanaadha akkasumatti qabata. Biyyi baatiin keessatti mul'ate sun, ragaadhaan argame sun, ka ummanni mootummaan illee mirkaneesse, akkasuma manni murtiidhaan mirkaneesse sun, isuma jala deemuu barbaachisa. Biyyi hin argin ammoo Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, yoo isin irratti haruguugame bultii 30 guutaa jedhan. Warri sun ammoo warri hin argin akka tasaa duumessaaf ta'uu danda'a. Wantoota garagaraatiif ta'uu danda'a. Gaafa san 30 guutan. Ji'a Shaabaanaaf 30 guutanii soomanii jechuudha. Sababni wal dhabbiidha isa kana. Gaafni muslimtoonni, gaafni biyyoonni garagaraa wal dhabdu, gaafa Ramadaanni, gaafa Shaabaani bultii 29 xumuramu, bultii 30 ni guutamu hin guutu gaafa jedhan sani. Warri bultee baatiin argiin hin soomu. Warri baatii arge ammoo ni sooma jechuudha. Akka biyyaatiin wal dhaba. Akka biyyaatiin wal dhaba. Fakkeenyaaf amma Itoophiyaa, fakkeenyaaf amma Suudii keessatti argamee jira. Umaan keessatti hin argamne yookaan Siiriyaa keessatti hin argamne. Rakkoodhaa miti inni kun. Islaamummaa keessatti rakkoodhaa miti. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam argaa isaa irratti waan gadi dhaabaniif jecha, namni argeen sooma, namni hin argin ammoo hin soomu. Haganuma. Namni hin argin hin soomu jechuudha. Ragaan nam tokko qofti nu gahaadha. Yoo ammoo ati argitee, baatee argitee, namni sin dhugoomsine taate ammoo, namni sin dhugoomsine gaafa taate, gaafa sana ati ofii kan keeti soomuun si barbaachisa. Garuu ammoo ummanni kuuwwan ammoo yoo mootummaan yookaan ammoo manni murtiidha sirraan fudhatiin taate, ummata kaawwan hin qabatu jechuudha. Waliigalatti akkasiidha. Kan biraadha ammoo bakka kanatti wanni isin dubbachuu barbaadu, wannaan biyyoonni garagaraadhaa jiran, fakkeenya Suudiitti yoo mul'ateetiin jedhe, biyyoonni biramaa kan hin hordofne ka jedhu, laa, akkasiidhaa miti. Mootummaa isaaniidhaa hordofan. Yoo mootummaan Islaamaa akka waliigalaatitti akka zamana sahaabaa san jiru yoo taate, mootummaan guutuu muslimtoota guutuu bulchu yoo taate, isuma hordofan. Yoo ammoo mootummaan akka amma zamana kana jiru kana biyyoota garagaraatitti biyyoonni muslimaadha, mootummoota muslimaadha garagaratti qaban. Gaafa kana ta'e ammoo mootummaa isaaniidha hordofan jechuudha. Mana murtii isaaniidha kan biyya isaanii jiru hordofani. Rakkoodhaa miti jechuudha. Fakkeenyaaf warri Umaan jiru yookaan warri Siiriyaa jiru, warri biyyoota amma sa'aatii kanatti baatiin ittiin mul'atiin keessa jiru, boru soomuun isaaf barbaachisaadha miti. Suudii irratti hirkachuun barbaachisu, biyyuma san irratti hirkataa jechuudha. Biyyuma san irratti, mana murtii biyya sanii irratti hirkataa jechuudha. Tamaam, kun waan rakkoodhaati miti. Erga sani ammoo yoo jiini kun, jiini Ramadaanaadha bultii 29tti kan xumuramu taate, baatii yoo argamte rakkoodhaa miti gaafa sani. Garuu yoo hinqate ammoo guyyaa tokkicha qadaa baasan. Fakkeenyaaf amma warri Suuriyaa, warri Masriidhaa Boru hin sooman. Boru yoon soomne taate. Eega sani bultii 28 soomanii, Ramadaanni bultii 28 erga wanna jedheen booda Ramadaanni xumurame. Bultii 29 xumurame, isaan guyyaa tokkicha fudhanii jiran yoo ta'e, gaafa san qadaa baasuun isaan irra dirqama ta'a. Bultii 29 yoo ta'e ammoo rakkoodhaa miti jechuu kooti. Waliigalatti alaa kulli haal kuni rakkoodhaa miti isiniin jechuu barbaadeeti. Akkas. Ammoo ijoolleen Itoophiyaadhaa, ijoolleen Itoophiyaa ka biyyoota garaagaraa keessa jirtan, biyyuma san hordofuu qabdan malee, biyya keessa jirtan hordoftan malee, Itoophiyaa hordofna jettanii Itoophiyaa wajjin deemuu hin qabdan. Biyyuma keessa jirtan san hordoftanii jechuudha. Musliimoonni akkasumatti jamaadhaan deeman waan ta'eef jecha biyyuma san keessa hordoftanii jechuudha. Biyyoonni ammoo akka dhihaadha, fakkeenyaaf Awurooppaa, Ameerikaa kanneen ammoo biyyootuma isaanitti kala'an san jala deeman. Biyyoota isaanii kala'an, biyyoota musliimaadha. Ka isaanitti kala'an san jala deemanii jechuu kooti. Tamaam. Biyyootuma isaanii kala'an kan waan kana mirkaneessite jala deeman. Warri Euroop, warri akkasumallee Ameerikaa, biyyoota kanneen keessa jiranii jechuudha. Tamaam. Kun kana. Kan biraadha ammoo mustahabbaat, mustahabbaatu الصيام, mustahabbaatu الصيام kan jedhamu. Aywa. Kun kana. Aywa. Bismillah. Tamam. Mustahabbaatu siyaam kan jedhamu kuni waan ruknii duratti dubbanne san, ruknii lama jennee ka dubbanne san. Ruknii lama jennee, rukniin tokko niyyaadha, tokko ammoo imsaaka. الإمساك عن مفطرات المفطرات عن المفطرات تعبدا لله. Aduun bahuu irraa jalqabee, aduun dhiyuu, aduun bahuu irraa jalqabdee, fajriin bahuu irraa jalqabee haga aduun dhiyuutitti jennee ka dubbanne sanidha. Tamaam. Kan biraadha ammoo kanii asitti dubbannu wannaadha. Bismillah. Aywa. Asumatti akkanumatti isinii haa dubbadhu, guutuu barreesseetiin jiru anilleeni. Hayyee, tole, akkanumatti isinii dubbadha waan waan wanna jedhu jechuu kooti. Mufassiraatu siyaam ka jedhamu, mustahabbaatu siyaam, wantoota isinii galtee nama soomuuf barbaachisu keessaa wantoota jajjaalatamtuu taate jechuudha. Waan dirqamaatiif waan ruknii shurxii kanneen bira dabarree jirra. Sunana yookaan sunnaalee Ramadaana keessa yookaan sooma keessa barbaachiftu tokko sahuura. Sahuura jechuun akkuma isinii dubbanne san sunnaa mu'akkadaa. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam sahuura nyaadhaa, sahuura keessa baraka jiraa jedhan. Sahuura jechuun nyaata obborooti. Nyaata obboroodhaa galgalaan nyaachuu osoo hin taane sa'aatii obboroodhaa nyaachuudha. Ka ittiin sunnaan argamtu sa'aatii obboroodhaa nyaachuu. Keessattuu biyya keenya keessatti namni galgalaan nyaatee ofirraa rafaa. Erga sanii guyyaa gaafa gahee dadhabee kama gaggabuu ka'ee wannaa jedha. Sun gaariidhaa miti. Gara obborootti achi siisanii nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam zamana isaanii keessa sahaabaan radiyallahu ta'ala anhum aata 50 naannoo san osoo haftee jirtu, nabiin Rabbi osoo naannoo aata 50 osoo haftee jirtu suhuura nyaannaa jedhan. Fajriin bahuudhaaf yookaan azaanni bahuudhaaf jechuudha. Azaanni bahuudhaaf suhuura nyaannaa jedhan. Akkana jechuun aata 50 jechuun xiqqoodha. Waan muraasa jechuun meeqa, taqriiban daqiiqaa 10, daqiiqaa 10 wayi ta'uu danda'a jechuudha. Achi gara fajriititti achi siisuu barbaachisa. Maaliif jennaan, nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam garaagarummaan jidduu keenyaaf jidduu warra kitaabaadhaa jiru suhuura nyaachuudha jedhan. Nyaata ganamaa san, nyaata obborootii jedhan. Kanaafuu akkas gochuu barbaachisa. Kan biraadha ammoo itti suhuura nyaatan bakka kanatti dogongora namni hojjetu san keessaa tokko maaliidha jennaan, wayita azaanaati. Wayita azaana azaanaatiin jiran namni nyaata akkam godhaa kan jedhudha. Azaana kan jedhamu kana irratti mu'azzinatu laalama, yaa jamaa. Mu'azzini sa'aatii eeggatee sa'aatii fajriin bahu irratti kan azaanu yoo taate, sa'aatii sirriitti nama eeggatu yoo taate, gaafa san akka inni azaaneen dhiisuutu dirqama ta'a. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam Bilaal halkaniin azaanaa nyaadhaa dhugaa jedhan. Yeroo Ibnu Ummi Maktuumiin dhageessan ammoo dhiisaa jedhan. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam nyaata hin nyaatinaa jedhan. Akkana jechuun yeroo sanitti ati maal gochuu qabdaa jechuudha. Yeroo sanitti ati dhiisuu qabdaa jechuudha. Yeroo sanitti dhiisuu qabda ati. Fakkeenyaaf amma fajriin sitti bahe. Fajriin wagguu baheetiin jedhe ati maal gochuu qabda? Dhiisuu qabda achumatti. Yeroo san azaanni bahe jennaan ka afaanii qabdu gad deebisuu qabdaa jedhan. Imaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Alimaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala guutumatti dhiisuu qabdaa jedhaniitiin dubbatan jechuudha. Guutumatti yoo afaanii qabaatte iyyuu afaanii gad deebisuu qabda. Yoo afaanii qabaatte iyyuu afaanii gad deebisuu qabdaa jechuudha. Gaafa san akkas. Kan biraa ammoo hadiisa bakka kana jiru tokko jira. Hadiisa Abi Daawud yoo tokkoon keessan azaana dhagahe osoo kubbaayyaan harka isaa keessa jirtu lafa hin kaa'in haga dhugee fixutti ka jedhu jechuudha. Laakiin hadiisni kun xiqqoosiidha illaa qaba. Illaa qaba. Ulamaa'ii ni da'aafsanii. Bakka kanatti akka hundattuu xiqqoosii khilaafni numa jira. Haa ta'u garuu namni dhiisuu barbaachisa. Akka Imaamu Nawawiin jedhan san gochuu barbaachisa. Adhaanni baanaan kubbaayyaa harkaa qabdullee lafa kaa'i. Nyaata timirallee afaanii baafadhu. Waa hunda isaatuu waan silaa afaanitti qabattee ittiin teessu san ufirraa lafa kaa'i. Santuuyyuu maal ta'a jenna? Santuu barbaachisaadha jenneetiin dubbachuu dandeenya jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala kheyri haa godhu. Kan biraa kan biraa bakka kanatti kan jiru. Fakkeenyaaf namni tokko fakkeenyaaf namni tokko halkan halkan ni jira jedheetiin nyaate. Halkan ni jira jedhee nyaate ganama hogguu lafaa ka'u wagguu inni nyaatee geessu fajriin bahee jira. Namni azaanee geesse jira. Eega azaanaati akka ta'e akka nyaate bare amma. Azaan hin baane si'a inni. Azaan hin baane si'a. Laakiin azaanni bahuu isaadhaa sirriitti bare amma. Azaanni hin baane jedheetiin nyaate. Tamaam azaanni hin baane jedheetiin nyaate. Wagguu inni nyaata geesseetiin jedhu azaanni akka bahe. Azaanni akka bahe hubatee jechuu. Tamaam azaanni akka bahe hubate. Akkam godhan ka akkanaa kana. Ka akkanaa kun rakkoo hin qabu. Alaa kulli haaliin halkan keessa haa jalqabu malee nyaata. Halkan keessa yoo jalqabe fakkeenyaaf amma fajrii osoo hin bahin dura jalqabe. Nyaata jalqabe. Sini galtee nyaata guguu jalqabe xayyib itti seenna shaadaa xayyib na obsa. Nyaata jalqabe yoo jiraate Osoo nyaatu fajriin akka bahe hin argine, akka adaanamellee hin argine, wagguu inni geesseetiin jedhu fajriin bahee jira. Gaafa san akkam godha kan jedhu wamaa rakkoo hin qabu isarraa irra isaaf irra dabramaa jechuu. Isaaf irra dabrama. Laakiin ammoo tasaahula isaatiin beqa wamaan ta'u jedheetuma yoo ka godhu taate ammoo gaafa san soomni isaa jalaa bada. Eeggachuu barbaachisa bakka kanatti. Kan biraa ammoo sooma keessa waan barbaachisu keessaa daddafanii furuudha. Galgala irratti wagguu gahan tursiisuun barbaachisu. Yoo waan nyaataa argate waan afaanii qabatu wayiidha yoo argateetiin jedhe waan saniin furuudha. Akkuma argaa jirtan kana arguu jirtanii isa kana kunoo. Ruxaba irratti timira jiidhaa yookaan timira reefu wanna jedhe irratti takka ammoo timira takka bishaan irratti furuu isa barbaachisa. Zikrii achi jedhamu jira dhahaba dhama'u dhahaba dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ka jedhu kana zikrii kana jechuun barbaachisaadha. Nabi Rabbii alayhi salatu wasalaam waan jedhaniif jecha Nabi Rabbii alayhi salatu wasalaam laa yazaalu naasu bi khairin maa ajjalu al-fitra jedhan. Namni khairii keessa jiraachuu irraan deemu haga isaan fixrii kana ariifachiisanitti jedhanii dubbatan jechuudha. Isin galtee akkas. Yoo ammoo waan irratti faxaru hin arganne imala lafaarra jira hin arganne waan irratti faxaru yoo ta'e yoo waan irratti faxaru hin arganne ta'e jechuudha. Gaafa san niyyaadhaan faxara. Niyyaadhaan faxara. Wanni amma maanguddoonni garaagaraadhaa gootu sun sirriidhaa miti. Fakkeenyaaf amma yeroo garii uffata fa'aa alanchanii maal jedhani kun sirriidhaa miti. Yookaan muka irratti faxara ka jedhu kun sirriidhaa miti. Ilaa of miidhuudha kun. Waan shari'aa keessa hin jirre. Yeroo yoo waan afaan hin qabuun argatin niyyaadhaan faxaree jira jedhee yaaduun isaadha dirqama ta'a jechuudha. Barbaachisaadha jechuudha. Sunnaadha jechuudha. Tursiisuun qabu alaa kulli haal. Akkuma aduun gad seenteen yoo waa argate afaanitti waa qabachuu yoo afaanitti hin qabatin ammoo yoo afaanitti hin qabatin ammoo maal gochuudha wannaadha niyyaa ofiitiin furee jira jedhee niyyachuu barbaachisaa jechuu kooti. Tamaam akkasiidha tamaam. Jidduudhaan mee osoo kana ittiin fufin dura shaahadaa jechuu jiranii shaahadaa san itti fufnee kaan isinitti deebina yaa jamaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdii jirtaa? Eenyudha shaadaan? Shahaadaan eenyu bira yaa jamaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sooree si bira jira moo? Qaajaraan dhuftee kwa daqiiqaa xiqqoo. Ana bira Okay. hiriyyaa kiyya tokko qabachuuf inshaallah shabakaatu Okay. intinaa ta'aa jiran dhufaatti. Okay, okay. Tamam, tamam. Hayyee tole. Rabbiin kheyri haa godhu. Tamam. Hayyee tole. Itti fufna yaa jamaa. Itti fufna. Kan biraa ammoo namni tokko fakkeenyaaf amma Aduun dhiite jedheetiin hin yaade. Osoo azaana hin azanin ariifataa wayii jarjaraadha kuni. Jarjaraan sun ka'eetiin hin nyaate. Osoo aduun dhiite jedhee akkas itti fakkaate yookaan azaaname itti fakkaateeti osoo azaanni hin gahin yookaan azaana dogongoraa jala deemeetiin namtichi daddafee fure. Erga sani wagguu inni fureetiin akkana nyaatee geessu aduun hin dhiine. Aduun seentee hin jirtu. Namtichi kun akkam godhaa? Achumatti nyaata san dhaabee erga sani qadaa baasuu qabaa jechuudha. Dogongora kun sirriidhaa miti. Dogongoraa jechuudha. Kan biraa ammoo sunnaa sunnaalee wannaa bira jiru jechuudha. Sunnaan gurguddaan isa kana. Sunnaaleen biroo ammoo waytii fixriidhaa sanii du'aayii kadhachuudha. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam namni sadiidha du'aayiin isaa hin deeffamtu. Tokko nama sooma soomee haga inni furutti jedha Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam du'aayiin yeroo soomaadhaa qeebalamtuudha. Kan biraadha ammoo nama sooma soomeetiin jiru fursiisuudha. Akka inni furu jechuun fursiisuu jechuun galgala irratti nyaachisuu jechuudha. Ji'a Ramadaanaa keessa Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam ajwad maa yakuunu fi shahri Ramadaan. Ji'a Ramadaanaa keessa akka malee arjooman. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka malee arjoomanii waan ta'eef jecha wanna jechuu barbaachisa. Hadiisni ammoo man faxxara saa'iman kaana lahu mithlu ajriim jedhu, namni nama soome tokko faxarsiisee fakkaatama ajrii isaaniittu isaaniif jira osoo ajrii isaaniirraa hin hir'isin ka jedhu ammoo hadiisni sun xiqqoo siidha, hadiisa daciifa, hadiisa daciifa. San malee illee aayantoonni baay'ee jiranii sunni nu qofti, sun qofti nu gahaadha, homaa barbaachisaadha miti kan biraa jechuu kooti. Kan biraa ammoo sooma keessatti wanni barbaachisu zikrii baay'isuu, du'aa'ii gochuu, sadaqaa gochuu. Inni kun Nabi Rabbiititti alayhi salaatu wassalaam hidhachuudha. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam Ramadaana keessa yeroo hundumaa Jibriil dhufeetiin Qur'aana irra fidee Qur'aana Nabi Rabbii wajjin qara'a jechuudha. Inna Jibriila kaana yu'arriduni al-Qur'aana kulla sanatin marraa. Bara xumuraa irratti ammoo Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam yeroo lama natti dhufee jedhanii dubbatanii. Kanaafuu ji'a Ramadaanaa keessa ji'a nashiidaa ta'uun barbaachisu yaa jamaa'a. Ji'a manzuumaa ta'uun barbaachisu. Ji'a shoorbaa qofa ta'uun barbaachisu. Ji'a saambusaa qofa ta'uun barbaachisu. Jiini Ramadaana ji'a Qur'aanaa, ji'a zikriidha gochuu barbaachisa. Sa'aatii isaadha guutuu haga dandeenyeen saammachuu nu barbaachisa jechuudha. Kan biraa ammoo ji'a Ramadaanaa kana keessa waan barbaachisu keessaa akka sunnaatitti jechuudha. Sunnaa wagguu isiniin jedhu wanti xiqqoodhaa miti, beekadha. Jajjabeeffamee isiniin jechuu kooti. Qaama ofiidha tiksuudha. Maasiyaa Rabbii irraa, waan Rabbii dallansiisu irraa qaama ofiidha tiksu. Qaama ofiidha tiksuu wagguu isiniin jedhu Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعاما وشرابا. Namni jecha sobaadha, dalagaa sobaa, dalagaa hin taane hin dhiisin, Allah subhaanahu wa ta'ala nyaataaf dhugaatii dhiisuu isaa keessatti hajaan hin jiru jedha. Akkana jechuun Rabbiin inni akkasitti taa'uu miti ka Rabbi isarraa barbaadu. Nyaataaf dhugaatii dhiisuu kan keerra Rabbi hajaa hin qabu. Ka Rabbiin sirraa barbaadu akka ati sodaa Rabbii godhattuudha. Akka ati afaan kan kee lugaamtuudha. Akka ati gurra kan keetii waan hamaan dhageenye. Akka ati ija kan keetii waan hamaan laalleedha. Kanaafuu ji'a Ramadaanaa kana keessa sirriitti of eeggachuu barbaachisa. Akka tasaa yoo namni siin loleyyuu, Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, yoo namni siin loleyyuu فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Yoo namni isaan loleyyuu ani sooma qabaa jedhee nama isaa dubbatu jedhan. Akkana jechuun uf garsiisuuf jecha osoo hin taane, uf garsiisuuf jecha osoo hin taane, akka namtichi sun gorfamuuf, ani sooma qaba, ani siin waliin lolu, ani siin arrabsu deebisee jedhee haa dubbatu jedhan. Sini galtee Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam ammas وإذا كان صوم يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. Akka waan hamaan hin dubbanne jedha. Waan dubartiidhaan wal qabatu. Waan dubartiin wal qabatu, waan dhiiraan wal qabatu, waan qaama saalaatiin wal qabatu, waan haadha manaatiin wal qabatu kanneen akka hin dubbannedha. Akkasumallee ammoo akka hin wacne jedhan. Sagalee ofiidhaa ol qabanii iyyaatiin deemuun, miidiyaa irra dubbachuun, wantoonni akkasii suni waan sooma nama jalaa hir'isuudha. Ammas nama hamachuun, wantoonni garaagaraa kunniin waan sooma namarraa jalaa hir'isuudha. Inumaa'u Ibnu Hazm rahimahullahu ta'ala waan sooma balleessuu jedhanii dubbatan jechuudha. Waan sooma balleessuu jedhanii guutuun guutuu dubbatanillee jiru. Duuba amma san booda maalitti ceena? Isa kanatti ceena. مفسدات الصيام المتفق عليها ka jedhu. Tamaam. مفسدات الصيام jechuun waan sooma balleessu jechuudha. Waan sooma balleessu. Wanni sooma balleessu tokko jimaaciidha. Haadha manaatiin wal gahuudha. Kuni macsiyaa guddaadha. Ji'a Ramadaanaa keessa haadha manaa kan keeraaf qabuun dirqama. Guyyaa irratti jechuudha. Halkan ammoo rakkoo miti. Halkan rakkoodhaa miti. Egaa furteen booda rakkoodhaa miti. Haga fajriin bahutti. Fajriin baanaan dhaabuudha. Fajri irra fajriin bahee fajra saadiq bahee haga aduun dhiitutti haadha manaa kan keetti dhiyaachuu hin barbaachisu. Yoo ammoo nama of qabu taate rakkoo miti, dhungachuu wajjin taa'u rakkoodhaa miti. Laakiin yoo nama wanna jedhu taate, nama of sodaatu taate ammoo, nama haadha manaatitti wanna jechuun isaadha of sodaatu taate ammoo irraa siiquu barbaachisaa jechuu. Irraa siiquu barbaachisaa jechuu. Isinii galtee? Akkana jechuun ka duuba ji'a Ramadaanaa keessa namni haadha manaa ofiitiin wal gahe, namni haadha manaa ofiitiin wal gaheetiin jedhe, gaafa san maaltu isarra jira? Sooma ji'a lamaadha qadaa baasuu. Amma silaa gabriin jirtu ji'a 2 guutuu walitti aansee soomuu qaba. Yoo san dadhabe immoo miskiina 60 nyaachisuu qaba. Laakiin ammoo sooma ji'a 2 soomuu irra ji'a kana keessa of danda'uu barbaachisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra of danda'u nu haa taasisuuti. Kanaan wal qabatee waan tokko tokko isin dubbadha. Kanaan wal qabatee fakkeenyaaf harkaan namni wanna jechuu jechuudha. Harkaan qaama ofiidhaa tuttuqanii akka tasaadhaa bishaan namni irraa dhalatu kun isarraa baha. Wantoonni akkana kunniin haraam, mataan isaatii haraama, dhoowwamaadha. Yoo kan godhu taatamu soomni isa jalaa bada. Qadaan isarratti dirqama ta'a. Qadaan isarratti dirqama ta'a jechuudha. Isin galtee? Shahawaa keessa, fedhii keessa waan seenuuf jecha isarratti dirqama ta'a jechuudha. Yookaan ammoo beekaatiin dubartii takka laalee yookaan jawwaala laalee waan wayiidha, suuraa intala takkaadha beekaa osoo beeku yoo arge, yoo laale, osoo inni ilaalu yoo ammoo bishaan namni irraa dhalatu sun yoo argameetiin jedhe, gaafa san soomni isaa jalaa isa jalaa badaa jechuudha. Yoo akka tasaadha ammoo haadha manaadha isaadha haadha manaa isaadha akka tasaa akkuma tasaa dhungate malee inni waan kana qasdii keessaa hin qabu jechuun, bishaan sun akka isarraa bahu kana yaadeetii miti. Laakiin ammoo akkanumatti akkuma taphaatti dhungatee akka tasaadha irraa bahe yoo taate ammoo, gaafa san wallahu alam isarra wamaan jiran jechuudha. Laakiin bakka kanatti of eeggachuu guddaa barbaachisa akka isiniin jedhe san, akka isinitti hime san, tamaam, of eeggachuu guddaa barbaachisaa isiniin jechuudha. Bakka kanatti of eeggannoo guddaa barbaachisaa jechuudha. Kan biraadha ammoo, fakkeenyaaf namni tokko haadha manaa wajjin osoo ciisuu fajriin itti baha. Gaafa san qadaan illee sirra jira, kaffaartaan illee sirra jira. Qadaan illee sirra jira, kaffaartaan illee sirra jira. Laakiin ammoo achumatti yoo dhaabee ofirraa dhiise, osoo fajriin hin bahin jechuudha. Fajriin bahuudhaan wagguu jedhu yoo ofirraa dhiiseetiin jedhe, tamaam, wamaa isarra hin jiran jechuutuyyuu gaariidha. Wamaa isarra hin jiran jechuutuyyuu gaariidha jechuudha. Wamaa isarra hin jiran jechuutuyyuu gaariidha. Tamaam, kun akkasiidha. Kan biraa ammoo bakka kanatti yoo hirriba keessa rafee haadha manaa ofiidha argee bishaan namni irraa dhalatu kun yoo isarraa bahe, erga sani ammoo wamaa isarra hin jiran, rakkoodhaa miti. Ammas ammoo bakka kana akka dogongoran, fajrii yeroo bahu san namtichi janaabaa irraa qulqullaa'uu qaba ka jedhan sun sirriidhaa miti suni. Sun shartiidhaa miti. Rakkoodhaa miti sun. Sooma osoo qabdu ati haadha manaa kan keetii osoo wal geessu fajriin hin bahin malee yoo janaabaa ofirraa qabatu, osoo hin dhiqatin yoo kan wanna jedhu taate, rakkoodhaa miti sun. Osoo hin dhiqatin dura, osoo hin dhiqatin yoo fajriin bakka bahu taate, rakkoodhaa miti sun, sooma nama jalaan balleessu jechuu kooti. Tamaam, akkasiidha, tamaam. Kunniin akkana jennee geessine. Erga sani ammoo soomni kan biraa wanni sooma nama jalaa balleessu nyaataaf dhugaatii beekaa nyaachuudha. Yoo dogongoraan nyaatan rakkoodhaa miti. Jechuun wamaa asirra hin jiran. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam namni dogongoraan nyaate osoo sooma qabu falyutimma soomahu jedhanii, sooma isaadhaa haa guuttatu, Rabbitu isa nyaachisee isa obaasee jedhan. Laakiin yoo haga barbaade haa nyaate, haga barbaade garatti quufee yoo nyaate rakkoodhaa miti jechuun yoo dagatee jiraate. Garuu hin dagadhe jedhee yoo akka kijibu taate ammoo gaafsan isa irratti dirqama. Kuni waan wannaadhaati miti isiniin jechuu barbaadeeti. Isa irratti dirqama gaafa san. Isa irratti dirqama, qadaa baasuun isa irratti dirqama, haraamalleedha kun. Haraamalleedha. Ammas ammoo bakka wannaa kana kan bu'u, bakka nyaataa wanni bu'u guutuun isaatu bakka kana bakka bu'a. Bakka nyaataa kan bu'u jechuun fakkeenyaaf lilmoolee, gilukoosii, wantoota garaagaraadha. Wanni bakka nyaataa bu'u guutuun isaatu, marfeen haa taatu, gilukoosii haa ta'u, wanni bakka nyaataa dhabu guutuun isaatu sooma namarraa ni hiika. Wanni bakka nyaataadhaan buune ammoo sooma ni hiiku. Wanni bakka nyaataadhaan buune sooma ni hiiku. Isin galtee? Wanni bakka nyaataadhaan buune sooma ni hiiku. Wanni bakka nyaataa hin buune sooma ni hiiku. Akkuma isinin jedhe kana irra isinii deebi'a. Fakkeenyaaf amma wannaan fakkeenyaaf amma ililmoolee gadi jira ta'a, qorraaf jecha waraanamtu ta'uu danda'a yookaan ta biraa ta'uu dandeessi. Bakka nyaataadhaa kan hin buune jechuudha. Marfee bakka nyaataadhaan buune rakkoodhaa miti. Bakkeen marfeen bakka nyaataadhaan buune rakkoodhaa miti. Garuu marfeen bakka nyaataa buutu bakka feetinuu haa waraanamtu. Sooma nama jalaa balleessiti jechuudha. Sooma nama jalaa balleessiti jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala khayrii haa godhu. Kan biraa ammoo wanna sooma balleessu keessa taqayyuu amdan beekaatiin of haqqisiisuudha. Yoo ammoo dirqama keessatti dhufu taate wamaa rakkoo hin qabu. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam namni haqqeen giddiidhaan isatti dhufee osoo inni sooma qabu qadaan isarra hin jiru jedhan. Wamaa isarra hin jiru. Namni ammoo beekaa of haqqisiise ammoo qadaa haa baasuu jedhan. Kana jechuun ka duuba akkuma isin